Akkam jirtu hordoftoota keenya kun sagantaa yeroo kaayyotirraa kan isin bira gahuu waa'ee asoosama irratti kan xiyyeeffatu simboo keenyadha. Torbee darbee egaa waa'ee seenaa akkasumas immoo sabab seenaa waa'ee qooddattoota kakkaafne isin biraan gaatii turre. Har'as waa'ee qooddattoota bal'inaan kan isin biraan geenyu ta'a. Muuziqaa ce'umsaa kana booda kan walitti deebinu ta'a. Yoo yaada qabaattan lakkoofsa bilbilaa keenyaan halluu jechuun dagatina. Nu faana turaa isiniin jenna. Hordoftoota keenya qooddattoota gosa adda addaatiin qooduun ni danda'ama. Akka saayinsiin jedhutti dureen jira, jiddeen jira, akkasumas immoo korasii kan jedhamu jira jechuudha. Inni kun fiilmii yookaan immoo diraamaa keessattis akkasumatti mul'ata. Dureen kan seenaa raawwatu jechuudha. Dureen kan seenaa olaantummaa raawwatudha. Olaantummaadhaan isaantu xiyyeeffata jechuudha. Seenaan dubbisne suni gaddisiisas ta'ee baay'ee gammachiisaa yoo ta'e kan ebeluufaa jennee dubbanna jechuudha. Duree jedhamu jarri kuni. Jarri duree kuni akkaataa wal falmiitiin garee lamatti immoo qoodamuu danda'u jechuudha. Pirootagonistii fi antaagonistii jennee bakka lamatti qooduu dandeenya jechuudha. Dureewwan kanneen bakka lamatti qooduu dandeenya. Pirootagonistii fi antaagonist jennee bakka lamatti qoonna. Pirootagonist kan jedhaman kunniin egaa warra waan gaarii yaadan asoosama keessatti asoosamni tokko asoosama ta'uu kan danda'u yoo walitti bu'iinsa qabaate. Walitti bu'iinsi kun immoo jarri kun yoo walitti bu'ani antaagonistii fi pirootagonist warri jennu kun yoo walitti bu'ani walitti bu'uu qabu dirqama. Yoo kana asoosamichi asoosama hin ta'u. Yoo isaan walitti bu'anii isaan jidduu reaakshiniin jiru yookaan immoo haalli isaanii uuma suni deemee akka asoosamicha dubbisneef nu taasisa jechuudha. Kanaafuu pirootagonistii warri jedhame warra waan gaarii yaadanii garuu immoo mo'achuudhaaf kan tirtiran kan namni yoo dubbisu ishoo goota koo jedhee jajuun kan jaalatu kan faana bu'u kan hordofu jechuudha. Akkasan ta'a jedhee kan namni moodeelii isa godhatee faana bu'u jechuudha. Warri kuni pirootagonist jennaan jechuudha. Antaagonist warri jedhaman immoo warra faallaa kanaati. Isaan kun jiraachuun dirqamadha asoosama keessa. Antaagonist warri jedhaman warra bad guys jedhaman jechuudha. Bad guys yookaan immoo wanni isaan hojjetan hundi isaa hojii seexana jedhameeti kan beekamu. Asoosama keessatti walitti bu'iinsi cimaan kan uumamu konsila jedhee pirootagonistii fi antaagonistii jidduutti. Warri antaagonistii warra hojii seexanummaa hojjetanii jarri kun odoo asoosama keessa jiraachuu baatanii asoosamichi du'aa ta'a yookaan hawwataa hin ta'u jechuudha. Koonfiliiktii uumu. Koonfiliiktiin uumame jechuun maal uumaa deema? Sabab seenaa uumaa deema jechuudha. Sabab seenaan immoo asoosamichi akka bareedu. Kana booda maal ta'inna laata? Maal ta'inna jennee akka hawwiidhaan akka inni finiinu taasisa jechuudha. Kilaayimaaks irraa akka inni ga'u taasisa jechuudha. Kanaafuu uumamni jara kanaa baay'ee barbaachisaa akka ta'edha. Saayinsiin kan kaa'u jechuudha. Jiddee kan jedhaman immoo warra seenaa isaan keessatti jijjiirama xinnoo agarsiisanii dynamic characters yookaan immoo round characters jedhamus jechuudha. Pirootagonistii yookaan immoo antaagonistii jalatti warra hiriiran jechuudha. Egaa asoosama keessa qaama lamatu jira jennee irra qaama pirootagonistii fi antaagonistii jedhamanii warri jiddee isaa ta'anii korasii isaa ta'anii jara kana lamaan jalatti hiriiran jechuudha. Yookaan immoo jidduu lamaan deemtutu jira jechuudha. Warri walitti naqu jiraachuu danda'a jechuudha. Asis kanas fakkaatu sanis fakkaatu bifa adda addaa warri qabaatan jiraachuu danda'u jechuudha. Jarri kunniin dynamic characters warra jedhaman yookaan immoo round characters warra jedhaman jechuudha. Kan biraa korasii warra jedhaman
korasii warra jedhamanii kun yaada isa dhumaati jechuudha. Afaan Ingiliziitiin aesthetic yookaan immoo flat characters jechuu ni dandeenya. Korasiinis afaanuma Ingiliziiti. Maqaa hedduudha qabu jechuudha. Warra hin jijjiiramne asoosama keessatti hin jijjiiraman yeroo hundaa yoo dhufani amaluma isaanii san agarra jechuudha. Isaan lamaanuu akkuma sila kaasaa ture egaa antaagonistii yookaan immoo protaagonistii jalatti warra hiriirani jechuudha. Amaluma wal fakkaatu qabatanii dhufanii fakkeenyaaf hojjattuu manaa yoo fudhanne yeroo hundaa waan ishiin haasoftu yookaan immoo waan ishiin gootullee waanuma wal fakkaatu jechuudha. Nyaata qopheessitii yookaan immoo shaayii fiddi waanuma muraasa fiddi isuma irraa argine jechuudha. Waardiyaa ta'uu danda'a. Waardiyaa waan inni jedhu yoo namoota gurguddaa sanii mana eegafa wanta ta'eef warra antaagonistii yookaan protaagonistii saniif waan inni hojjetu waanuma wal fakkaatu jechuudha. Ergamtuu ta'uu dandeessi. Maraatu yookaan immoo maraattu waan isaan godhan yeroo hundaa karaa irratti yoo si argan waanuma wal fakkaatu jedhu jechuudha. Odeessituu ta'uu danda'a. Wanni odeessituun jettu waanuma wal fakkaatu ta'uu danda'a jechuudha. Komattuu, cabsituu. Namni komatu yeroo hunda gaafa si arge wanni inni haasa'u waanuma tokko jechuudha. Kana komata yookaan immoo yaada tokko sitti hima isuma san yeroo hundaa eegda jechuudha. Kuni korasii jedhamuudhaan kan beekamu. Hordoftoota keenya qophiin har'aaf jenne kana fakkaata. Torban immoo yaada biraa qabanneeti dhufna. Waa'een asoosamaa itti fufa. Isinis waan faana turtaniif galatooma. Yoo yaada qabattan nu bilbilaa. Qophiin yeroo kaayoo itti fufa.